Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam jirtu kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota daawwattoota chaanaala Rawdaa Tube. Nageenya Rabbii guddaan bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu. Akkam jirtu nagaa keessanii, daawwattoonni keenya? Akkuma beekamu har'a jiraattota magaalaa Shaashamanneetti gaddi guddaan dhagahamee jira. Wallaahi baay'ee nama gaddisiisa. Daa'iin aalimni beekamaan Haaji Hasan Gammadaa goonni qabsoo Oromoottis cimaadha. Addunyaa tanarraa boqachuun isaanii baay'ee nu gaddisiisee jira wallaahi. Maaliif hoo jettan, addunyaa tanarratti namni beekamaan hayyuun yeroo du'ee yeroo addunyaa tanarraa darbu hedduu nama gaddisiisa. Akkuma namni illee nama hayyuu kanaaf rifatu dachiinis ni rifatti. Kanaaf jecha wallaahi nama hedduutti gaddi dhagahamee jira. Alhamdulillah, garuu wanni kanaa ol hedduu nama gammachiisu taaziyaan isaanii, sirni awwaalcha isaanii haala kabajamaa ta'een geggeeffamuu, haala aalimarraa malu, haala gootarraa maluun geggeeffamuu isaati. Namoonni hedduunis irratti hirmaatanii jiran, daa'iiwwan bebbeekamoon, akkasuma Suud Arabiyaallee ulamaa'onni hedduun kan dhufan hin jiranii. Abbaan qabsoo Oromoo, abbaan qeerroo Jawaar Muhammadis sirna awwaalchaa kanarratti argamee jira. Alhamdulillahi, wallaahi waan hedduu nama gammachiisu sirni awwaalchaa haala kabajaa saniin geggeeffamuun, garuu kan hundaa ol nama gaddisiisu isaan du'uudha. Garuu isaan du'anis kaayyoon isaanii akka itti fufu ta'a. Yaadonni tokko tokko dirree sanitti warri ooltanii fi warri karaa kallattii liveiidhaanis daawwachaa turtan, akkasuma deebi'iitii karaa tamsaasa kallattii ta'ee karaa miidiyaatiin YouTubeii chaanaalota garaagaraatiin daawwachaa turtan, aalamni hedduun dhufee jira. Kaayyoon isaanii akka galma ga'uuf ammoo haasofni hedduunis taasifamee jira. Madda isaanii waan isaan yoo dabranis sababa ta'ee dabruuf, akkasuma dhaloota gariitiif seenaan isaanii akka hin banneef jecha maallaqni guuramee madarasaa, akkasuma manni barumsaa Islaamaa, manni yaalaa hedduun guddaan magaalaa Shashamannee kana keessatti akka dhaabatu jedhanii dubbatamee jira. Kana garuu wanni nama gammachiisu, alhamdulillah, jabaan nama addunyaa tanarraa yoo deeme, jabaan Rabbi akkuma mukaaf citaan rifatan dachiinis ni rifattii fi waa hundatu rifataa fi maal godhan, jaalatanii fi du'arraa nafanii osoo hin jaalatin dirqitu nama oofaa kara du'aatti. Hundi keenya du'uuf teenya, akkuma Rabbiin dubbate Qur'aana isaa keessatti: "Kullu nafsin dhaa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil naari wa udkhila al-jannata faqad faaz wa mal hayatu ad-dunya illa mataa'ul ghurur." Akkasuma suuraa biraa keessattis: "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawma al-qiyamati 'inda rabbikum takhtasimuun" jedha. Yaa Muhammad, atis ni duuta, ummanni keetis ni du'a. Akkasitti eega du'anii ammoo ummanni kee guyyaa qiyaamaa ni kaafama haala wal gurguduu wal mormuun jedha. Akkasuma deebitee lubbuun hundinuu ni duuti. فإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة. Kanaaf Rabbiin isaaniif haa araaramu, rahmata ofii, rahmata barakaa Rabbiin isaanii haa godhu, dachii qabrii keessaa sanis isaaniif haa bal'isu, isaaniif haa ibsu dukkana qabrii. Wallaahi cinqaan qabrii baay'ee jabaatti warra dalagate malee. Warra dalagate Rabbiin nu haa godhu, warra aakhiraaf qophaa'ee aakhiraaf siinqee hedduu dabarfate asirraa deemu Rabbiin nu haa godhu. Kanaaf jecha namuu jajjabaadhaa, siinqeeffadhaa. Ramadaanillee alhamdulillaahi dhufaa jira, ittiin nu haa ga'u. Namni gariin ka waggaa dabartee galmeen dabree waggaa kana ni dhumata. Kanaafi jajjabaadhaan isiniin jedha. Qophii biraa ammoo waa'ee seenaa Haji Hasan Gammadaat irratti chaanaalli Rawdaa Tubeedha. Inshaallah, yoo Rabbi jedhe seenaawwan garaagaraa galmee garaagaraatirraa walitti qindeessinee isiniif dhiyeessina. Ammaa fi waa'ee har'a qophii har'aa sirna awwaalchaa irratti ta'e kanneen irraa haasa'uuf as dhufe. Waan na dhaggeeffataniif galatoomaa isiniin jecha sagantaa kiyya kan qabadhee dhufe asuma irratti goolabaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yoo isaan dhabnes seenaan bara bara seenaa qabu waan ta'eef hin irraanfataman. Isaan seenaa guddaa qofa hin taane library guddaa dhabu. Library illee nu ijaaru, isaan garuu ijaaruu hin danda'amu. Uumama waan taateef uumama dhoogguun hin danda'amu, isaan deemanii jiru. Kanaaf library guddaa, jechoota guddaa, hayyuu guddaa, beekaa guddaa, abbaa nagaa, abbaa sabaaf sablammoota illee wal qixxeessee jiraatu, nama akkanaa nama kabajaa dhabne waan ta'eef. Gadda guddaatu nutti dhaga'ama.